Boomee kottu. Hai boomee kottu. Hai. Deemu galfadhaan dura guddifadhu. Ati guddifadhu. Hai ilmoo ta'e ilmoo namaa kanneen guddisu maal ta'e? Anuu ganaan guddisaa ganaan anuu maal ta'e? Anuu ganaan guddisaa ganaan anuu. Deemin kaa mucoo namaa. Ilmoon tun ilmoo ta'e. Dantaa. Maal? Wal haalollu maal turaan kee fadhu deemii wal haalollu. Deemsi hin beeku deeman. Boomee kottu. Hai mee kottu. Kunoo haa dhufnee jirra. Deebinee jirra piraankii adda addaatiin. Yoo ta'e xiqqoo isinirraa turree jira. Xiqqoo shona keessa haa ba'u jeeti piraankiin kan hin godhame. Arragiin kophaatti yallee hin jiru keessummaa addaa takkaa wajjin hin jirra. Asee gaame. Kottu konna. Kottu na. Nama jabaa takkaa wajjin hin jiraarra. Waan hin godhu deemus haa duruun yaaddaniin sa'aati. Ilmaa macarashaa viidiyoo laalaatii hundi keessanuu ni amansiisan irra ni wayi waachisa akka ajaa'ibaa la. Hanqanni. Hanga guyyaa 2 guutuu na wayi waachisan sirraa hin kafaluu qaba. Dawwalatiif hin jira amma dhufu jira eegaa na hojii. Hayya amma dawwalatiif hin jira. Dhufu jira eegaa. Har'a ni iyyisiisna ni boochisna feenus. Hayyee. Ni kafalanna likkumatti. Dhufee usa. Maali mucoo? Maali maal? Maal taate? Beetu? Muuziqaa jalaa nagee nu gaafadhaati. Alla qashtii kan nuti Akal. Nagee. Salam jee. Otuu boko deedeesaa fi derratan. Eh? Eenyu? Eenyuti? Eenyu fakkaatti laali mee? Eenyu fakkaatti? Wallahi Aboo taataaf maatii dhale. Laala kaa eenyu fakkaatti dootu laali mee? Eenyu? Haara sirraa qabdii mucoon islaas dubbisuu didde. Sodaa tokko teessanii. Sodaa fi bitila kee haara qabdi. Ee alaqa. Ajjiin dubbisu kaa. Hin feetu kaa. Haara qabdi sirraa. Gorora rayyaafatti. Shaamoolee moositti raqa. Hai. Gorora rayyaafatte. Akkam? Aboo deemu. Wayi. Amma mee laali mee laali eenyu fakkaatti mucoon? Ee eenyu fakkaatti? Eenyu fakkaatti? Eessa fide dubbuu amma kana mi'aa? Harta kayyaan. Harta kayyaan. Akkam? Arrama. Arra waan mucoo tanaati adda finna. Maal jechuun? Akkam? Waan mucoo tanaati adda finna lafa argatte? Waan lafa argatte ni akkana agarra. Haa miti. Yoo mi'aas ilmoo lafa argatan si jaa. Mee lafa kana deemuu ni dandeessi? Haa. Likki dandeessi mucoo. Likki dandeessi. Amma takkaaf wayii deemti. Wallaa mee lafa kana. Koo maaliin si fuudha akkam kottu. Allah. Qabiin mee. Minirra. Barsiisi. Oo tana muyduu kana tana haadha. Wal bara hin jedhe. Ni ejjiti moo? Bakki ni ejjiti. Oo qabii walirraa hin dandeenye. Qabii mee qabiin tokko qabii. An jabaan isgaa. Walitti is ilaalaa mee qabii mee. Qaba haasaa jabaan isgaa. Qaba haa micoo qabii. Qabii walitti. Wallaan ijoollee inni. Ekkoo qabii isin ilaala. Aan takkaa ijoollee fuudheen beeku kilaa uffata na bal'iste. Baruu qabda. Hai maal taate samoo? Baruu qabda. Baruu qabda. Maali wanni hin baruu? Hai. Baruu qabda. Teenyuti. Laaliin hin jireenyu fakkaatti. Akka nama laalchisu. Laaliin waan. Wal fakkaattan boo akkam isa? Qalbii dhiisi. Eessa yaanaa miti mee dhaabbadhu? Eessa yaanaa miti mee dhaabbadhu? Eenyu fakkaatti hin jeebu? Eenyu fakkaatti? Isin immoo? Obboleessi ta'e. Ijaa wal fakkaattan akkam isa? Obboleessi fakkaatti. Nama funyaanis wal fakkaattan. Funyaan kiyya akkanatti immoo akkanuma. Hai maal? Wallahi funyaan kiyya akkana miti. Hai uumaan haadha abbaati akkanaa kun. Haadha abbaati. Diimina taatu haadha abbaati. Jetteere. Diimtuudha. Maal hin beektuuni? Waan dhiis kaasa ijoollee maal fiddasi jamarra. Ooy yaaboo. Ooy amdii afaarra dawwaleetiin jira. Lakkii namta kan dawwalni irraa numaa feetii wajji haasoo qaba kophaatti. Maal wajji haasoo? Waan haasoo qabnu fardii. Maal wanni fardii? Hin dhufin ajeen dawwaliifi. Rakkoo noo? Fardii wajji haasoo qabna. Haadha dhiis kaasa isaan namni baallama qaba. Haa yaaluutiin irraanin amma. Irraanin maal ree? Amma nagee waan si himu. Ayyee. Ilmoon tun eenyu fakkaattiin jee. Awoo dantaasii kakaffitaa fakkaattu maaltu naan ga'e waa ilmu. Dantaasii kakaffitaa fakkaattu maaltu naan ga'e waa ilmu. Akkam eenyu fakkaatti mee eegi ilaali mee fuula keessa. Arra taphammoo taphana ga'e galte. Qaqqabii mee yaaboo qabuun dabalachuu qabda. Ilmoo qabdii ni beektaa? Moo akkatti guddisan ni beektaa? Ani fiifuu ilmoo beekee. Ilmoo mee qabadhu ilaali mee xiqqoo. Awon qabu qaba maaltu naan ga'e ilmoodhaati. Amma dhagee ilaali waan hundaaf kan danda'u anuu waan takka waan siin joon qabuuti. Gin arra waan fardiif hin dhufe. Deemu boon duraa ishee. Sallee akka nama urgufataan jaama. Nama urgufataa maali? Maali reeti kan godhachuun isaa? Nafas seeqaa maali? Ilmoon tun ilmoo ta'eeti. Dantaa. Maal? Kaa maali? Ilmoon tun ilmoo ta'eeti. Dantaa. Maal? Maal? Ni qobalaa egaa. Min dhalaasaa. Haay. Wayni hin dhalaasee. Hin dhaltu lakkii hin dhalsista. Eh? Amma arabni si haa Eh? Ilmooteetiin jeebar. Akka Haay ni dhalaette isa ni dhalsista lakkii hin dhaltu. maal jechuun? Amma dhugatti hin jiraan natti hin qoqqofalini dhugatti hin jiraan ilmoon tun. Oi, ilmoon hayyatu tee jettee godhe. Dhaggeeffaa asumee dhaggeeffadhu ilmoon tee jettee sirraa fitte. Ammaartiin beekanamaan irra dawwalee har'aan tana. Naa hime waan hunda isaa. TikTok isaa hojii daleedhaan jaan niin beekaan jennaan haati nurra darbitee deemtee jaan. Maal? Isin darbitee deemte? Isaanii Hawwadhaa nyaadhaa ree. Hawwadhaa nyaadhaa. Maaliif? Osoo abbaan jiru moo guddisiree ni guddista? Ati. Abdii kana dhiisee jiru. Alla ilmoo namaati miti wallaahi. Abdii kana mucaa ijoollee kallattii. Yaabo, nara amma qalbii jinnitu hin jiru. Bar dhugaan si jira. Innaa dhugaa maali? Eessaaf jedhu ilmoo. Moogis maaliif deddeemaani? Way ajaa'iba. Zumaan deddeemaani. Maalittiin beekaree? Bakka ani siif amma ilmoo tana guddisuu qabda guddisuu qabda. Guddisuu qabda. Awwa deema deema irraa. Ani moo? Awwa ilmoo namaa abbaa deebisi yoo wanta taate isa. Way gudii. Haa aboo? Wallahi ilmoo namaa abbaa. Laa ilmoon tun ilmooteetii guddisuu qabda sii mi'aan. Eenyu? Jaarraa guddisaan kun rabbi haa kennuuf yaaboo kan darbine yaa isaanuu. Hayyee eenyu haadha si as baasaare? Ati beeka. Ati beeka. Si fidee naa fidee? Ani maalitti beekan natti erganii bara. Aawoo. Ani erganii mi? Har'a ilmoo lubbuu qabdu ilmoo lubbuu qabdu dariiqa naan qostan irraa ta'a. Fayyaa naan qostanii jiran. Wallahi qalbii dhaa. Amma laal ni kanaan hin deemuu qaba san gubbaanis zaan irraa kuteeti. Ilmoo fuudhinarra guddis. Akkasiin kofali deem baabaa bira baabaa bira deem baabaa bira. Oo deem baabaan kee aduu deem wallahi wabillahi dhagaa kanaan sin dheena. Oo kofla ana nama jira. Faraan anan baa koflutti hin jiru safaatti hin jiru waan takka fuudhi deemi guddisi micoon teeti kofete manaa kamaa deemi marmaraa godhi akkas kun laaltu gartaami deemi gina amma ilmoon tun teeti. Dhagaa sin jiru yoon barte qalbii kana qallatu. Waay qalbii yaaboo. Ilmoon qalbii yoon barte. Yaaboo an qalbitti hin jiru qalbii isaanii fi zaata nasa. Dadhabee barsanoo amma zaata na. Teeti. Haa isa bitti naan jaasa. Asumatti hin kofla kaaree. Maa kofla? Wallahi billahi asumatti hin kofla. Ohoo. Wallahi. Baabaa jeella baabaa bira deem deem baabaa bira si haa galfadhu deem. Baabaa bira deem. Yaaboo mucaan akkam sin beektu yaaboo. Teessani wallahi. Fuudhi deemi. Wallahi teessani ilmoon. Eessaaf hin nuti nuti ilmaan hin qabnu nuti eessaaf hin qabnu. Ayyaa. Qalbii dhiisa mucaa nama bakka Karaan kan diviizhinii hin beeku laala mana irraa deemu kaasan xiqqabu amma mucaa. Eessatti hin deema? Hayi ni galfatta karaa manaa. Wallahi. Maal? Ni galfatta. Haa ilmoo qalbii dhiisa irraa galchi deemi. Wayi. Mucoona. Teeti mucoon laal wal fakkaatan kottu as naa hin dhiisi baabaa. Laal baabaa laali baabaa. Mucoon si feetu. Baabaa. Wal bartarree wal baruu qabda wallahi. Haadha sii fidire. Haati si hin jirtu ree biyyaa galatti kuttee bar. Akkam? Biyya araba kuttee naan jaa. Biyya arabaa kuttee. Haa isaa fide jettanii. Ilmoo akkamatti kaafaa? Ati jettee abbaan masrajaa hunda kan Eessan na beeyt? Eessan na beeyt? Eessatti hin dhaleen? Eessatti hin dhaleen? Fayyaa na Anaan maal mudhadha? Anaatu wal qaba. Anaa si wayi turee biyya wal dhaltan. Eessatti hin dhaleewi? Amma naan dhaggeeffadhu siif ga'a. Awo fara. Billee nama. Awo faraan jechaa nu Awo naan arge ani danda'amu mucoo qabu dadhabee jira amma irraa fuudhu deebiin akka fite godhuu hin beeku naan hin ga'u. Ati. Deem baabaa bira. Eenyu baabaa? Eenyu ana baabaadha? Wallahi bibu ilmoo. Maali wayi ilmoo silaasaatti dhalta? Ilmoo naan jaasa. Amma yaltaan ani jiran. Haa hin dhaltu. Mita haa. Awoo imaan ni maara bi rabbi namaa. Haa kun akkasii fudhadhu ani qabda lakki eessatti si beekan fuudhin irraa deemni amma. Guzmaan isaaf. Faraan ilmoon teeti. Badhu guma rabbi sana sii jira. Haa qalbii dhiisii isaa fitte bakka irraa fittee mire. Haa ati ilmoo namaa isaan jira. Haa? Teeti ilmoon teeti ati dhalee micoorraa micoon haa warra bira darbitee kun warri amma naa garanii fidan. Calji ummaan teeti. Isii gaafata. Hoo calji afaan hin Isii ijoollee dhiistee kutee Dantaa abbaan keenya ummaan teeti. Kunaati baabaan. Baabaan Saajin dhiis kaasa qalbii. Hooyi. Awo. Yaa Rabbi keessa na saddariyaati. Abbaan keenya. Wallaahi dhaltee saddara. Siyaasa turu galfadhu. Anaan dhalee. Galfadhu siyaasa turu. Angisee dhaltee wallahi qabla qabachisa dhabeeni. Maa qaban? Qofan. Ilmoo teeti naan jettaa isa? Teeti ilmoon tulla. Hoo baabaa salaam Ayyoo jee. yoomin dade yoomin dade. Haa na gaafattaa? Eenyurraa hin dade? Na gaafatta. Bakka itti godhane haa ilmoo siif fideemi. Allah eenyu Ilmoo namaatiin taphatiin hin dhaggeeffatu. Micoo ilmoon tun ilmooteeti fudhadhu deemiin. Hoo ilmoo manni manaa kimaa geessi maram. Khalas. Ilmoon tun teeti. Bakka afaan Oromoo gabaabaa haasofte. Awoo deemboo afaan Oromoo afaan deemboo. Hayi deemaa jaasa aboo Ilmoo namaa bakka deebisa. Awoo dhiis kaasan namaan ijoolleen taphatin isa. Ilmoo namaa isaa hin bitaatu. Ijoolleen hin taphatin kismaan hundi dhiis kaasan. Ilmoo qalladdaa sama akkanaatti akkamiin taphata namni? Awoo tapha dhiisi deebisi nurraa ilmoo namaa. Atamee akkamii yaaddamee qalbii akkanaa kana isaa agartee. Qaldi akkam? Qalbii ammaa jettu kana qalbii Aboo akkanaa. ilmoo namaa deebisi deebisi qaba gatti. Ilmoon teeti. Ilmoon teeti. Teeti. Haa wallaahi nama karaarra deemu kana. Ilmoon teeti. Teeti ilmoon hayi. Ilmoon teeti kunoo teeti ilmoon maal? Ilmoon teeti siit dhale. Abbaan ati kunoo baabaa. Qoradhaa. Haa isaan dalee bakka itti godhe. Eh? Bakka itti godhe. Eenyu ammoo? Bakka itti godhe. Siyyaa bitee gati bitti godhe. Hayi bitti godhe naan jaa. Eenyu safan? Eh? Edaar anna bira bulte edaan talaa'u. Warraan na kan na kaa warra micoo irra darbitee kutusanii na kan nama. Kanne warran qabu. Yoo ilmoo qabaadde warran qabu fidanii si qannani maal kiyyaati maaliiti? Hin beektu ree micoon. Hin beektu? Eh? Eessa si beekte? Eessa wal beekta? Anuun beekun hin beekan talummaa ta'e. Yoo hin beekne akkamatti ilmoo namarraa futa? Ati yoo jiraa galanii ijoolleen irra dawwalanii akkana kana qonnaa Dantaa si agaranii sirra dawwalanii waan fedhatu ati moo mataa namaa dirqaan fadhu koo. Ati qaanfadha tu jira qaanfadha an qaanfadha. An akkaan hin dhalin. Akkaan ati loltu? Faraan dhalee siin jaani. Ilmoon tun ilmoo faraan hin Haa jaani. deem boonu irraa isa deemu galfadhaan dura guddifadhu. Ati guddifadhu haa ilmoon ta'e ilmoo namaa kan hin guddisu waan ta'e anuu ganaan guddisaa ganaan anuu hin guddanne ganaa. Qabe yaaboo. Ati guddattee tu kunoo dhala eegaltee maal Maal qaltiin kaasa? Deem baabaa bira. Ilmoodhaan taphattan qaanfattu ati. Ati maal? Maarreen Fuudhi guddisi mucoo. fuudhii guddisa. Eh. Fuudhii guddisa. Wallaahi. Dhugaa. Haa deem boonu irraa qalbii kanaa taa'e. Maal? Fuudhii deemin kaa mucoo namaa. Eessatti hin deeman? Laa isaa gubdee wallaahi billaahi isaa waa dalee qalbii dhiisi maan ilmoo deebisi waan akkanaatiin qalbiin mahuun taatu. Ana muzaa Waan biraatiin illee qalbii. Laal kararra dhaabbadhee waan hin qaaquuf hin qabu. Ilmoo fudhadhu ani hin deemu. Akkam? Fuudhi ilmoo. Ilmoo fudhadhatu ni deemta? Eh. Wallaahi. Ani deemta dhuma akka Eessa abbaa kiyyaatiin keessa? Ani immoo nama lafarraa Galfadha kan karaa mana keetii. Ayi. Mana kee galfitaan. Aboo. Ni nyaachistanii obaasta khalaas. Ayi isaan hin bide isaan dhuftee isa warra keessa. Isaan dhuftee isa warra keessa. Warri kee warri isii ati. Baabaa. Na beekta? Si beeka mucoon si beeti. Si beeti mucoon. Eessan na beekta? Ayi agarsiisanii dire. Isaanii agarsiisanii dalagaa abbaa keetii Awoo jaanii. amee wallaahi ismaan qalbii isa qaba. Uff. Dhugaan si mucaa. Tapha tapha dhiisii nama ijoolleen taphatanii qalbii nama. Dhugaan siif jira. Dhugaan si jira ilmoon tun ilmoo ta'e. Kan dadhabeetiin jira irraa fuudhi deebiin haa. Hayi. Eessatti deemaan naan jaasa? Kaniin si fidee alhamdulillah jee. Qabi deemi wallahi. Ilmoo jirtu lafa deemtu fidee ilmoon tun ilmoo teeti. Teete. Ilmoo teeti. Yaaba ilmoon tun tokko na ajaa'ibatti teessi ilaalu duuti mee fuudhi deemi. Awoo ilmoo qaadu deemi namni beeku ismaan ilmoo ijoollee. Awoo yaa. Hayi. Deemin jaasa. Wallaahi noo ijoollee. Noo ijoollee ni bakka. Wal haalollu maal turaan Aboo kee deem fudhadhu deemi wal haalollu. deem si hun beeku deeman. Hayi. Maali? Kun agartee mi akkanuma naqaaddeetti ilma tunas kaatu jirtaate amma. Si hun beeku. Sin beekaa silaati. Ayyee ilmoo ta'e ni beektare. Hin beeku siis. Awoo deem fuudhi mana galii nurraa is. Mana kaa. Dhiiganan xureessin kaatiyyaa maali ilmoo teeti ilmoo maali na kamtan. Ilmoo teeti. Qabadhu deem baabaa bira dhaqee haadha tiyya deem. Yaaboo. Biyyi teessaniiti akkasii maxxantu agartu. Hayi edara bira bulte kaa. Sibira bultuu waan fete jettu tokko isarraa dhufte. Teeti teeti micoon naa dheessitu teeti micoon hayya teeti teeti. Si baasisan ati atiitu atiitu si baati. Awoo deem boorraa awoo deem boorraa. Noo ijoollee nyaataman buutan. Faraansii mee ilmoon tun ilmoo teeti. Tiyyaa miti boo. Teeti. Ilmoo teeti naan jettee ilmoo isaan bitan. Eenyurraa hin dhala jaartiin qabaan isaan bitan. Maaltiin bakka bitaa? Awoo deem boo dur bartanii dur bartan jaartiif waan hunda narra kaa'u amma jettee jettee ilmoo. Ooyi. Awoo deem hin boonurraa. Yaa boo sirra kaayan sirra haa kaayan. Annaan hin gooma. Amma Fuudhee michoo. Michoo fuudhee deemi. Mucoo. Ilmoon tun ilmoo teeti fuudhee deemi. Bas. Fuudhii deemini. Mucaa hin fuudhan. Taal. Awoo deem qofaadhu deemi nurraa isaaf deemiti. Deem. Haayi. Deem boo. Deem boo warra guddifatu geessi deem yoo lafa harkitan. Narra feetan yaan. Eenyumaa. Boo deem boo nurraa. Mee kottu hoo qabiin qabiin boo qabiin mee. Awaa na gadhiisi nurraa. Awaa na gadhiisi nurraa. Isaa deem fuudhii deemin boo. Nan tuqee argamu wallaahi. Hin qabu. Ilmoo teeti bar. Akkamiin godhaa ilmoo ta'e ilmoo teeti si guddisa. Aboo maqaaf illee ilmoo teeti naan jeenan ilmoo hin qabu ani. Ilmoo guddisaa fi yaaboo ammas. Wallaahi ummaan tiyyaa ummaan tiyyaa jira wanta jeen qofneeni. Na dhiisi Baabaa bira qaatiyyaa. deem baabaa bira. Baabaa. Deem baabaa bira. Adeema samii isheen wallaahi. Beekaa akkana jaayaa. Na dhagahi bakka aangoota wal lollamu. Awuu yaa walaalu naan hin gogu mucoo fudhu deemi. Walaalallu miti walaalallu. Fudhu deemi mucoo. Ilmoo ta'e Akkas jennaan mucoo fudhu deemi. Maallaqa seetee moo maali shumburaa seetee? Ilmoo ta'e ta'a. Eenyuun maatii? Teeti tun. Nun olaan. Narraa gara hojjetaa wayii bakka birraa fide. Haa, fuudhii deemi jedha. Amma irraa deemi bakka. Walaal moon tun moota amma kora budeen kaasa. Ana mala bikkaan deemuu qaba biyyaa fuudhaan irraa kute. Walaaloon Qaldiin hojjetaa. qalditu hin jiru. Haa, ilmoon taphattaati. Inni ati qaldi ilmoon qaba inni boonaan qaldi qaldi. Ilmoon taphattaa hin jeer. Fuudhi deemi. Haa, tanasillee naan kiyyallee miti amanu garuu ilmoon taphatin waan biraallee miti. Teeti ilmoon. Hai. Ilmoon teeti? Teeti ilmoon. Isaan bitaan ilmoo. Ajaa'iba. Haa, eessa deemtu? Bakka isin quufere naan qaldu waan ilmoon taphattanii. Aan ilmoon taphatta isin seeneen. Nu quufte hayya fura dhuganiidha. Eenyu? Micoota. Wallahi qabalan isin deeman booda. Ilmooteeti. Awwan aan hin jeen akkana jecha kanaan. Baabaa jee. Maal naan jettee miti muuduu qotee. Si baatee bartaniif akkana rifattee nama aadee ija agarta akkana oggolotaa. Eenyu ana Abiyaata akka qabdan. Ana Wayi. ana nama jee rifata. Nan beektu. Haa, ma mucoo fudhadhu deema. Haa, gismaan irraa deemu bu'an. Aboo faraan fudhadhu deema harka nuti hin darbiin mucoo. Eenyu fudhadhee deemu? Haa, amma akkamitti jala deemtire? Maal jechuudha? Ilmoon tun immoo. Aboo ilmoo namaatiin taphatiin deemu bakka deebisinu irraa. Haa, ana kasaara irra eessatti hin galchan? Deebisi ilmoo namaa. Eessatti? Bakka irraa fidee deebisi ilmoo namaatti si beekan. Bakka irraa fidee deebisi ilmoo namaatti si beekan. Haa, deebisi gisee hin jenne deebisi bakka deebisi gisee hin jenne deebisi. Ilmoon tun immoo teeti fudhadhu deemi bakka. Ilmoo gabaabaa hin dhaqqabu. Aboo deembooti yaa taatee aan dhageeffadhu hin dallee nam takkan beekan. Maali xiyyaan bakka fedhe fiddeen. Ati kami yaaddaa osoo hin qabdu. Isinii wal beekan maal Eenyu eenyu. Akkami yaaddaa namarraa fuutaati. An namarraa fuudha. Aboo deemnu waan namni galee fuutee narra deemtu. Abbaa isii bira keessa naan jaan fidee kunoo adaraa mangistii. Maal jechuudha? Ergaa mootii sudaasan jennee Maal fidee kunoo. jechuudhaan siin jee yaada. Hai manzaraati jedhii isa harkaan. Inni su manzaraa keetiin maal? Haa, deem deebisuun duraa bakka itti waan namaa. Yaaboo. Ilmoo Hai. Bakka deebisiin jira ilmoo namaa. Oo kootu karam deemtaan kootu fuudhi deemi. Eessatti Ni deemaani. Haa, deem boosa miitiin asii isiin wallahi laal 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 dhagee laal bakka an bakka an sirra deemee si galee Haa, ilmoo maal jechuudha? Abuu maqaa waan ballee cinaa namni ilmoo qabdanaan jaatu. Hai dubani turoo deemi duba. Hai turte eenyuti laammee laammee bareedu ture laammee laammee wallahi. Amma jinis kan duraa is. Mee laal khala la. Awwa dhiigana ture isiin tiyya. Baabaa sin jiru. Awwa kiyya akkuma laa ilaalga. Ay, falilla. Hai liju. Ilmoo isaati ilmoo isaa haaju jira. Awwa deem boo. Hai gartee miyaa boo si wal fakkaatanii bara hatta namni akkana sin jaa wal fakkaatanii bara. Awwa yeroo kana yaameeti wallahi billahi. Muraadhaa miyaa boo walirraa. Maasha Allah. Way haalati. Haa, rakkoon hojii qabda. Nara fudhadhu deemi ilmoo namaa. Rakkoon hojii qabda hin jeer. Ani hin beeku sillan beeku mi'oos hin beeku fudhadhaa deema. Hayaa boo kottu qoy micoo. Way haalati jedha. Way kottu galcha dhufa micoo. Isa si fidde. Baabaa jeeyin baabaa. Isa si fidde hima kaa. Oo micoo tinii micoo hayi inni kam godhatu. Fuudhi galii micoon micoote. Fuudhi galii micoon micoote. Wal fakkaatanii bar way. Ati ijoollee akkana turte isa. Isaan wal fakkaan. Laamme. Si. Hey, mee na laal. Oo deem galfadhu nurraa Usmaan goota wallahi waan akkana hojii ta'u ta'e gollolle. Awwa. Gollolle. Ilmoote. Aana gadhiisu nurraa gollolle wallahi Fudhadhu deemi naa. Awwa deem maaliif fudhadhee deemaa miti? Ilmoon maal taphataa? Ilmoon tun teeti. Ilmoo namni bari laffee dhale ilma namaa galchi haa ilmoo namaa hin taphataa? Teeti wallahi. Awwa deem maal xiyyaa Hai. miti? Aan siin daa wallahi billahi siin daa bakka na jiran deeminaan baqeessaa deem waliin beenu deem narratti siin dawalinaan. Hai fuudhi deeminaa. Eenyu fuudhee deem? Ilmoo. Akka kaadhu deemin boo. Hai teetii bar kottu. Wallahi billahi Baba ni jeem, deema. Samii baba seenaa jeem, baba si mucoonis wallahi laal laal na dhagi. Baba Baba jeem, baba gartee. Narratti dawwalii maqaa nan balleessina. An du'a akkami godha? Alla kottu haa kottu kottu. Kottu kottu wallahi wallahi kottu Frankiidha kottu. Wallahi wallahi wallahi. Ijoolleen daleeta Wii. Frank ijoolleen daleeta. Ah Frankiidha baabaa jeem. Mee duba karaa asfaaltii kanarra kaameeraa isa dho'es. Alla aboo. Har'a kaameraan tikeeta addaati. Ni mul'ata gin aawo gin ilmoo xiqqoo haati yaaboo ummaa siisin dhiistu wallahi billahi. Yaaboo ummaa siisin dhiistu wallahi billahi. Aawo ummaa siisin dhiistu Ish wallahi. ni harkatti haasa'aa. Kaameeraan agarsiise immoo. Kaameraan sin agarsiisa. Wallahi. Hojii alatti tufa. Sistema kana hojii alatti. Aawoo sistema maali? Eh? Maali kaas? Ni barbaade beeku. Waraana asii dhagaa asii. Wanta gaafa. Hola la la. Tokkos deeru bis gaadhu. Yoo cabee ammaan tan. Hin cabre. Aboo deem. Baabaa hojii baabaa hojii. Mucaa bareedu sana ni harka taa'amee laammee. Yaa haadhati. Mucoon teessanii fudhadhaa deemarree. Teessanii fudhadhu. Maalti yaa miti. Galchiif dabbaabaa deem baabaa deem. Isiin si feeta way ajaa'iba rabbi. Itti kaasa jirta. Si feetu sinu si feetu. Akka qalladduun beekee gina Arra waan addaati. Way waachisneen iyyisiisneen kun boochisneen. Kalaas akka jedhan namni dhiqii irraa kafalle waa nama qabu. Mi baabaa la baabaa. Ni boona.